Yaa nama gartee Rabbii gowwoomsa jedhu. Ergaan har'a nama Rabbiin gowwoomsa jedhu. Si galtee nama qalbii isaa keessa shakkiin jirtu, ka dhukkubni jiru, ka Rabbiin dhukkuba dhukkuba irratti dabaleef warra kanarraa Rabbiin hin godhin. Yaa man yaa nama waan dhooysitu dhiiftee waan biraa namaa mul'iftu. Si galtee yaa nama waan hin dhokanne dhokoysitu, ka waan hin mul'anne wayubdii maa laa yukhfaa, waan hin dhokanne dirree baaftu. Haaya ta waan hin dhokanne dhokoysisu, ka waan dirree baasu. Ummanni kuni dhukkuba kana Rabbi irraa najaan waa baasu. Fa'inna nifaaq dhukkubni kun warra dhukkuba kana qabuuf hin dhaamsa gabaabduudhaan deema. Dhukkuba jechuun dhukkubni kuni Rabbi namatti hin fedini, dhukkubni kun daa'un odaal jaama. Dhukkuba nama keessaa hin banne Rabbi nurraa najaa nu haa baasu malee dhukkuba halaakaati, ka mujtamaa rakkoo fidu, ka nagaya biyyaa balleessu, ka hawaasa balleessu. Si galtee ka hawaasa tokkummaa dhoorku, kan gartee toohida ballachuu dhoorku, kan gartee rakkoo uummata irra fiddu dhukkuba ajaa'ibaati jechuudha. Rakkoo nama tokko irra fida, hawaasa guutuurra rakkoo fida jechuudha. Dhukkuba hedduu kan aqiidaarra rakkoo fidu, kan ibaadaarra rakkoo fidu, kan namaa wajjiin hariiroo mu'aamalaa namaarra rakkoo fidu. Rabbiin dhukkuba kanarraa najaa nu haa baasu. Dhukkuba kanarraa Rabbi najaa nu haa baasu. Tayyib dhukkubni kun khaxara guddaa waan ta'eef, booddeen isaa booddee hamtuu waan taateef, duuba ergaan tiyya nama dhukkuba kana qabu, yaa nama shakkiin qalbii keessa jirtu, yaa nama munaafiqummaan qalbii keessa jirtu, yaa nama haqa fudhachuurra baaxila fudhachuu fedhu, dhagaye haqa fudhadhu, Rabbiin ittiin si fayyada jeetii yaada. Naafisillee namatti bu'aarra harkatu Rabbi nu haa godhu. Yaa man xaba Allahu alaa qalbii, yaa nama Rabbiin qalbii isaa qollofee jiru, fahuwa laa yafqahu walaa ya'ya, walaa yafqahu walaa ya'ya, kan gartee humaan fudhanne, ka bakkatti waa fudhatu hin qabne, ka fahamii hin qabne, ka bakkatti gartee wanni fudhatu irraa gadi hin deemne, iyyaak irraa ifeeki nama akkasii. ولمز المطوعين من المؤمنين صالحين، مؤمنة صالحة يبي سرة، مؤمنة تكي سرة، مؤمنة تفتشرة يفيقدو. واحذر من الخوض يفيقدو ملي ناموس ثاني مقانا ما تري سرة، ما ناموس نما مؤمن توتا خنا إسان الراحة سوا مقا ثاني تري سرة يفيقدو. الرب خيتين نما مسلمة خنا تريسين مقا ثاني الراحة يفيقدو. الذي لا هم، يا نما يادن قمني، يا نما هرار قمني، يادن قمني إلا النيل في المجالس، يا نما بكتها أوتي نمو متكيسو نمو مهمتشو مؤمن ومقابل ليسو فدو. وتشوي صورتهم صورة إساني بفساني بريدو فكسو يا نما فيتو. والاستهزاء بهم جرخنا كشنا قوسات تقولو خنفيتو. فإن من علامة منافقارا دو نما صالحة تفتشورا، نما ربي سجود، خربي بادا قدو، نما خنا تتكيسو مقا إسان إنكم نرخاودا. سيقل دي أباي علامة منافقة واني بيقودن ديسو وربي فتنة قبو بالبلان يهاتو تيسمتاو خيستيس، إني نمني نجيبو، نمني نتفتو، نمني نأيبيسو، نمني نقرتي قلدي تقولو كشنات تقولو، نما ربي صداتو قفا. وتتبعهم بالسخرية رانجل ديمي تفتشودا، حال ثاني غيستي أي بيسودان بكا هندت جلد يمايا. قال تعالى ربنا كجي وإذا لقوا الذين آمنوا جرخهم ملكين ثاني بداتو غيستي ور ربي أمني مؤمنا وجي نقا والجن أبونتيس ربي أمني خرائسني وجي الرجانين وقا جلساني ديبيان والرئيساني وجي قبران ديبان أبونتي نتي غرتي واجرسني وجي جرو غارتي نتي إسانو مفكان ملي نتي كشنتي غونا جانين جرخنا الرا إفيقي أباي. والحذر سيف الرا إفيقي عمل خنا قباتشورا عمل فقطا خنا الرا إفيقي وصو خن قوسا غوتو اللي تاتي وصو كشنان اللي خغوتو تاتي هنجما في اللي وصوته هيجتشو. فقد ورد دو فجر قرآن الرا قوله تعالى ربنا كنجي ولئن سألتهم منافق خنا قافتي مالف. Muslima xiqqeessitan, maqaa hamaas isaan hin qabne maarra keeysan, jura suniin maaliif akkas jettaniin jara sahabaa saniin ummata sodaattuu bakka lolaatti sodaattuudha, bakka nyaataaf nama dura fiigani, ummata kijibaadha jettanii maqaa isaan hin qabne maarra keeysan hoggaa jaaniin, nuti hanjamaaf jenne, nuti haasawa karaa godhanne, goofata goone, kunnaa nal'ab, numa taphanne malee waa garaa hin qabnu, garaa keenya Rabbiin nu beeka, keessa keenya Rabbiin nu beeka ji'an. Qul jiin hoggaa kiyya ergamaa kiyya duuba hoggaa isaan akkas ji'an, abillaahi bookatti hanjamtan numa dhabdanii, illaati Rabbii fi aayata Rabbiitii fi rasuula Rabbiititti kuntum tastahzi'uuna kattiin taphattan ka qishnaatti gootan kanaayii jiin irraa ifeegi waan kanaas jechuu. Yaa man ya'muru bilmunkar, yaa nama hamtuun nama ajajju, wayanhaa anil ma'ruufi hamtuu irraa nama dhoorkitu, yaa nama hamtuun nama ajajju, yaa nama khayrii irraa nama dhoorkitu, ويحب أن تشيع الفاحشة، yaa nama zinaan gartee badiin muumintoota keessa ka facaatu yaa nama feetu, أما تخاف عقوبة الله, saboo qixaaxa Rabbii hin sodaattu ati? وتخشى عذاب ربي صلى ساسن hin sodaattu? يا من يرى المنكرات, nama yaa nama waggaa warra munkara arke, warra zinaa, warra badii adda addaa dalagu waggaa arke, فلا ينكرها, waan san hin inkaaru, hin dhoorkurraa dhiisaan je'uun wala maaliif fuul ولا fuulli يتمعر وجهه غضبا لحرمة الله, kabajaan Rabbii hoggaa tuqamte, wanni gartee haraam takka hoggaa tuqamte, fuulli isaatis hin dallanu, balni gammada jechuudha. Yaa nama akkasii waan kanarraa ifeegi. Rabbiin akkasiin jedhu: المنافقين المنافقون, munaafiqtoonni dhiirowwaniitii fi والمنافقات dubartoonnaniis, warri munaafiqni kun gariin بعضهم من بعض, gariin isaanii gariirraa, يأمرون بالمنكر, hamtuurti wal ajajan, munkaratti wal ajajan, وينهون عن المعروف, khayriirraa wal dhoorkanii ja. Rabbiin ummata kanarraa hin tahin, bifa fokkattuu tanarraa ifeegi yaa nama bifa tana qabdu. وعلامة حب الفاحشة, zinaas jaalachuu fi waan san facaasuu, warra qunnamtii godhuuf share godhuu, warra qunnama suuraa dubartii qullaa kaaftee gallakkisu, dhiira qullaa kaaftee gallakkisu, jidduu gartee muslimaatitti hojiin kee maaliif kana taatiyya? والعياذ بالله. يا من لا يريد بعمله, yaa nama dalagaa isaatiin hin feene وجه الله, waan dalagu Rabbii jecha kan dalayne, ولا دار الآخرة, jannataaf jecha, aakiratti khayri hirkachuu jecha yaa nama dalagaan dalayne, إياك, if eeggadhu, waan kanarraa if eegi. Hojii tee Rabbii jecha dalagi, fuula namaan barbaadin, nama jaalachiisuun barbaadin. Yaa إياك, if eeggadhu, والتخلف عن الصلاة الجماعة irraa hafuu irraa if eegi, والتأخير عن أدائها, salaata yeroo irra booda'aansuu irraa if eegi. Masjiida keeysatti keeysaafu masjiida irraa hin hafin, masjiidatti salaati. Yaalma dhiiraa salaataas yeroo irraan dabarsiniya. Hadiisa Ibnu Mas'uud keessatti رضي الله عنه odeeffame akkana jedha: ولقد رأيتنا, dhugaanuu agarte, وما يتخلف عنها, sahaaba baana gaafa sahabaa san waan hafu salaatarraa, masji salaata jamaarraa nurraa waan hafu, nama munaafiqa munaafiqummaan isaa beekamte qofaatu dhiirti masjida dhaqee kan salaanne nama munaafiqummaan isaa beekamte jedhan. لأن التخلف عن صلاة الجماعة راهفون مسجد دي مسلمتوتا وجه صلاة باتني من الصلاة عذري شريعاتين ألتي دلي gurguddoodha jechuu. Tanaaf qoli يدل, wanni inni qajeelchu qalbi, dhukkuba qalbii irra nama qajeelcha. Mukaalafaa jamaa masjida wajji salaatuu dhabuun, amrii Rabbii fudhachuu dhabuun, karaa Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم qabachuu dhabuun halaaka jechuu. يا من جعل الله جل جلاله, yaa nama Rabbi godhate أهون الناظرين إليه, Rabbiin waa nama isa laalurraa xiqqaataa ka Rabbi goote, hoggaa namarraa dhokattee waa dalaydu, Rabbiin keessa qalbii teessanis ni beeka, gubbaa keessanis ni beeka. Yeroo mana kophaa teessanii wal mari'attan, hoggaanii fi hamtuu nama yaaddan, akka masjida gubuu, madarasaa balleessu, yookaan badii adda addaa dalaguudhaan yookaan maasiyaa dalaguudhaan hulaa cufattanii warri kas dalaydan, ويخلو محرما ليبارز العزيز الجبار, diliidhaan Rabbiin maqoo beekan badii dalagu kan gartee namni yoo arkee hun dalagu Rabbii hulaa cufatee jechuudha. Rabbi nu araaramu, nu isaa qajeelchu. ويحارب, maasiyaadhaan kan Rabbiin dallanu, Rabbiin lolu jechuu. Dhaggeeffadhu jecha Rabbii: يستخفون من الناس, Rabbi namarraa ni dhokatan. Namni quban qabu ibaadaa namaaf mul'isan, hojii isaanii namaaf mul'isan jechuu, nama bira khayrii dalagan, namarraa ni dhooysan waan fofokkottu. Walaa yastakhfuuna min Allaahi, rabbirraa garuu hin dhooysan, rabbirraa garuu hin qaanfatan, namarraa saalfatan, rabbirraa hin saalfatanii. Rabbiin isaan harka waan halkan isaan itti bulan jechaa fi hojiinis waan isaan dalaganiin hojii isaanii guututti beeka. Tanaaf dallansuu rabbi hin dallansiisin, dallansuu rabbi dallansiisuurraa fagaadhu. Yaalma namaa, lubbuu tee tana fageeysi, waan ibidda si geeysa irraa fageeysi. طيب، وإذا خلوت، ولا تنسى قول الشاعر: وإذا خلوت، hoggaama qoobaate keessaafuu dukkana keessatti, yeroo namni sin agarre ulaa cufattee yeroo maqoo baate san, hoggaa lubbuun tee gartee badii dalagutti si yaamte, aboo rabbi irraa qaanfadhu, rabbiin gallaalee si arka. Gartee إن الذي خلق الظلام, rabbiin dukkana uume si yaraanii na arka jiin lubbuu tee tanatti himiya. Rabbiin waa qajeelchu. يا من يقوم إلى الصلاة, yaa nama hoggaa salaatu gara salaataa ka'u, وغيرها, ibaadaa karaa ibaadaa hundaa'u, ififachaadha, if jibbaadha, kan gartee waan qara'u hin beeyne, ka salaata gallallaalan salaanne, ka waan ibaadaan taate san quban qabne, ka ifiifuu fahmii irraa hin galleef, ka meeqa akka salaatee hin beeyne, kan ibaaduma saniinuu ولا يبتغي بها وجه الله تعالى, kan ibaadaa dalaguun fuula rabbii hin barbaanne. اعلم, aboo beeki, أنك تقوم إليها, ati dalagaa daleeytu tana yeroo gara dalagaa sanii kaatu, مراءاة, nama garsiifachuufi, namni haanaa arkuufi, وسمعة, nama dhageessisuuf hojii hojjetta, nifaaqummaaf dalayda. Aboora qaalaa طاعة, qaalii rabbiitiif godhuufii miti, amrii isaa fudhachuufii miti, dubbii tanarraa if eegiya. قال تعالى, rabbiin akkije: وإذا قاموا إلى الصلاة, hoggaa salaataaf ka'an, hoggaa uduwatanii ibaadatti ol ka'an, قاموا كسالى, ififachaa ka'an, if jibbaa salaatan, يراءون الناس, nama agarsiifatan, nama agarsiifatan malee rabbiif jecha hin salaatanii. Hojii dalaydu rabbiif qulqulleessi jechuu. فإياك, if eeggadhu abbaayye, والكسل, fi nifatin, والتراخي, danta dhabummaadhaan gartee hojii tee lallaaffisuudhaan ibaadaa keeysatti jechuudha, booda aansuudhaan, gartee yeroo irraa dabarsuudhaan, waajiba gogombiftee sunnaa dabalachuu diduudhaan ififanna agarsiisa. Kuni waan kanarraa if fageeysiya. وإن ذلك كله, hojiin tun hundin, dalagaa danta salaata yeroo irraa akka feete godhuun, jalaata lallaafiftee akka feete salaatuun kuni hojii munaafiqummaan nama agarsiisa. لا سيما, keeysaafu hoggaa yeroo gartee وقت تلك العبادة, yeroo gartee ibaadaa san, وقت الراحة ولذة النوم, yeroo gartee rahaa gootu, qananiyaa bashannanaa, yeroo hirriiba gartee hirriiba mi'aawa rafaa, hoggaa ibaadaa geessite ififattu san, waan kana if eeggadhu waya. Hoggaaniif gartee waan takka laa daawwachuu seente, waan akka musalsalaa yookaan gartee intarneeta keessa deemte, gammadaati sa'a hanqa keessa deemtu hin beeytu. Yeroo quraanatti as deebite hirriiba ififachuu sitti dhufa. Ibaadaa salaata waajibaa yoo dirqis salaatte, sunnaa salaatuu hin dhaqqabdu. Kuni waan kanan nama geeysa. Abbaayye, waan kanarraa if eegiya. Abii Hureeraa irraa odeeffame, قال, kije rasuula rabbiitirraa odeessee, rasuuli صلى الله عليه وسلم kije: أثقل الصلاة, irra ulfaataan salaataa nama munaafiqaati irratti salaata gartee ishaa'iitii fi fajriitii jedhan. Tanaaf فاحذر, if eeggadhu, salaata sifaa tana qabaachuurraa if eeggadhu. Ya salaanni sirratti hin ulfaatin, salaata shanan sitti baay'ee hin ulfaatin, salaata yeroo irra sirri salaati, sunnaallee dabaladhu. فاحذر, if eeggadhu, من هذه الصفة, fokkottuu tana, bifa badduu tana, bifa tanaan warra bifa tana qabu kanaan tokkon ta'in. وعليك, yaa ilma namaa, dafi toobaa gama rabbii deebi, ibaada jarjari, khayrii dalagadhu, bololi gama rabbii deebi, waan dalaytu khayrii mirqaanaan dalagi, ififannaa fi if jibbaa ifirraa fageeysiya. يا من إذا قيل له, yaa nama hoggaa isaan jaan: لا تفسد في الأرض, dachiin balleeysin, kijibaan dachiin balleeysin, hannaan dachiin balleeysin, faradaan dachiin balleeysin, nama walit diruun dachiin balleeysin, badii adda addaatiin dachiin balleeysin hoggaadha jaaniin, ani dachiin tolchu jira yaa nama jettu, لا تكذب في الحديث, haasoggaa haasoytuun kijibin. فإنه من أعظم علامات النفاق, alaamaa munaafiqummaatirraa tattiin gararreedhaati guddooti jechuu, hujiidhaan tan beekamtu kijiba. Munaafiini hojiin isaanii wanni ittiin beekaman kijibarraa hoggaa haasa'u kijibuudha. Maaliif markazini isaanii? Kaayoon isaanii kana. Tanaaf Rabbiin akka jee wallaahu yashhadu rasuulatti hoggaadha dhufan sallallahu alaihi wasallam ati rasuula Rabbii ta'uu raga baanaa jedhan. Duuba Rabbiin akka jee jarri ni kijiba. Wallaahu yashhadu Rabbiin ragaa akka ati rasuula taate raga baa garuu nan munaafiqni yeroo sitti dhufan san dhugaadhaan ragaan baane bal keessa isaaniitiin ka kijibu jiran akka ati rasuula taate ka ragaan beeyni afaaniin akkas jaanii inna almunaafiqiina lakaadibuun je Rabbiin munaafiqni ni kijibanii jeen jechuu. وثبت دو حديث صحيح خيستي أبي هريرة راركمي رضي الله عنه رسول الله وديسي حذرني بكتشيسي بقوله رسول صلى الله عليه وسلم أكن جتشودان آيات المنافق ملتو منافقا سديجي إذا حدث وقاها سوي كذب نخجبا وإذا وعد وقا بالما سيني أخلف بالما نديغا وإذا تمن أمانا برخيسو خان أمانا بليسي جئ أوديسي فالكذب خجبني على ما بكمتو تشهد على صاحب سارتي نما على ملتو سنقبو إسيت الرت ترقاب هرة علاماتنا جتشو علاماتنا وقار رقرتي نمني سوان سنك أبجتشو صاحب سنرتي نمني سن منافقته علاماتناتو مركنيس جتشو. هايا بالنفاق لما فيه من قلب لحقائق إساء وان غرتي إني دويسسن درتي بافتي جچو ينبدو أن تغافل الفساد إني رادة غمسن نفسي سا غيستي قلبو سان سرئيسين سن تناف كجبني إسا باطلا بالم أمانا بليسون بالم ديقونس جچو تناف فالحذر إسا الرافقادو كجب الرافقادو هنجمان لي تويا دنتا دبن مار دنتا دبن كجبو غيستي خيسافو ijibni kuni suuta suutaan halaaqa si geeysa suuta suutaan hallayya si geeysa ajan. Wasabiilun duwa karaan kijibaa kuni wuquu'in hablii haada shayxaanaa keeysa si geeysa si fageeysa karaa jallinaan si geeysa jallinaan ibidda si geeysa if eeggadhu jan. Walbu'du iimaanarraa nama fageeysa hin kijibin yaalma namaa kijiba dhiisi wooma hundaanuu yaa man yakuunu amaanaa yaa nama amaanaa ganu إياك أمانان غنين أمانا نمان بليسن هجي نمان بليسن أمانا وقاسين جان أمانا نمني مالك سبير خاي قفامتي أمانا مالك سبير خاي قفامتي أمانا بكدل يدو بليسو أمانا بكولا قلتو اللمة قول بليسو أمانا وهم قبتي جتشورا أمانا هم بليسن يا نما أمانا بليسو إفي قدو أمانا نمني سبير خايتي هاتاتو تناف أمانة هنداو خائنا تهين جتشو جتشانيس هجينيس أمانة بليسن أمانة مستر نما فچاسون مستر نما دريباسون أمانة الرائفيجي وان نمني ستي أمانة جي ستي هم هندا أمانة جتي نمت دبرسن هني من قا وقد حذر من الإسلام وان كان الراد أوركي أكنا ربي سبحانه وتعالى فليؤدي الذين أتمن أمانته نمني أمانات تخنن أمانة سنابكان جهويج وليتق الله ربي صداتوي نمني قرتي أمانة ربي صدات دبكان جها. واعلم بيخي أن الخيانة الأمانة قنونكني قد يكون فيما بين العبد وربي أمانة ربي في سيف ربي جدو جرتته سنيس بليسو أكا صلاة أكا صومنا أكا هجيرا أكا زكارا وان قرتي أمانة سيف ربي جدو جراهند قنون سنيس أمانة جامتي. صلاني أمانة سر قجاي سورة قبضة صومني أمانة سر صومنورة قبضة زكاة أمانة سر با سورة قبضة أكسمت قرتي قامن خيخونيس أمانة إجنيس أمانة سكنمت قرنيس أمانة حركنيس قامن قوتونو أمانة سكنمت جتشو أكسمت قبيني خيخيستيس قبيني هنكسبر جرو أمانة وأن هندنو الدنيا تنرتي تانتي هجتو أمانة سكنمت أماناتي جدو تيتي في جدو ربي خيتي حريرو تيسريفت جتشو خيسافو أمانة صلاة الصلاة صلة بين العبد وربي جن حريرو وني المنما ولتي لا ربي في قبر جدو صلاة نمني صلاة الرا سرتي صلاة خرصارة. طيب أمانة ربي في إسا جدو تيجرا سني بادا قدو خيستي غير ربي دياچو خيستي أنقسم أمانة لمدى وقد تكون فيما بين العبد جدو قبر في وغيره من بني بشر المنامات جدو تيتي في تلمنامات أمانة ما بليس إن بليسن. Fi shatta suwar almu'aamalaat, mu'aamalaa namaa jiraachuun amaanaa tee jidduu tee rabbiitii fi jidduu tee jirtu tiisi, amaanaa jidduu teetii fi talma namaa jidduus tiisi jechuudha. Walaysa haadaa fahasb, bal khaa'inummaan tuni daliilun alaa iktimaal iimaan, namni khaa'inni iimaan isaan guutamne jechuu garsiisa. Yaa Allah, khaa'inummaa gurguddoo jira, jaarsi jaartii ganuu jira, jaartiin jirtu sun dilii gurguddoo kophaati numaa tun. Tunis dilii ajaa'ibaati ta kophaati. Khaa'inummaa jedhama jechuudha. Waa hundinuu irraa iftiisuun barbaachisaadha. Amaanaan jaarsaa jaartii jidduu wanni jirus amaana. Ijoolleen isaanii amaana. Qabeenyinis amaana. Inni amaanaa tiisuu qaba. Isiinis amaanaa tiisuu qabdi. Waa hunda keessattuu jechuudha. Amaanaan hawaasaatiis ta fardii nama tokkootiis. طيب، رسول صلى الله عليه وسلم نقول سجي لما وردها ما خطبنا رسول صلى إلا قال، رسول قرص من قرص الراجي عين جاغا أنسي تجا رضي الله عنه إلا قال: لا إيمان لمن لا أمانة له. نمني أمانا قبني إيمانا قبو جا رسول روم داو. نمني أمانا قنو إيمانا قبو جتو. أمانا واهن تغيست جدو تيتف جدو ربي، جارتي جار سغنتو جرتو، جارتي جار سغنتو qajaarsi quban qabne kabiraatii wajjiin feetu haasawaa haa ta'u, feetu qunnamtii haa ta'u oofate, inni akkasii oofata. Jidduu rabbiitiif jidduu isaanii ganu jiran, kara kaaniin amaanaa jaarsaa balleessu jirti. Yaa Allah, sii galtee jarri lachuu inninis isaas ta'e amaanaan khaa'inummaa rabbii, inna Allah laa yuhibbul khaa'iniin, khaa'ina numan jaalatu rabbiin, warra amaanaa balleessu, warra amaanaa nyaatu rabbiin numan fedhu, irraa fagaachuun barbaachisa jechuudha. Amaanaan rasuulli kuma jee sallallahu alaihi wasallam, namni amaanaan hin qabne, namni amaanaan tiifanne baallamallee iimaana hin qabu jedhan. Laa iimaana, iimaanni isa bira hin jiru, liman laa amaanaa nama hin qabne jechuudha. وما أصدق قول الناطق إذ يقول، قول الناطق كجي إذ يقول كجي: ورع الأمانة، أماناتي فدو، خيانان رافقادو، فاجتنب خيانان را خائن ما رافقادو وانت ديسن، وعدل والقطيس كان، ولا تظلم نمر رورسين، يطيب لك مكسب، جيرون سيف تلتي سيف ميدك ديجان. يا من يخلف الوعد، يا نما بالما ديكو، ولا يفي بالعهد، بالما غوري تكهن خنقون، تذكر يا ددو رسول صلى الله عليه وسلم دو بفتنة نمني بفتنة قبو bifa munaafiqaa irraa godhe. Tanaaf waan kanarraa mafaasida rakkoo badii isiin qabduuf jecha, rakkoo hawaasarra waan isiin fidduuf, amaanaa balleessuun, baallama diiguun hawaasarra rakkoo guddoo fiddi, hawaasarra cinqii hedduu waan fidduuf, kuni nama munaafiqaa irraa je'ame, waan kanarraa ifeegii jedhan. Alaamaan munaafiqaa ta rasuulli wasafe: idaa wa'ada akhlaf, oggaa baallama seene baallama diiga, boruun sin dhufa hin dhufu, siif bilbila boloora siifin bilbila je siin bilbilu, siifin deebisa je hin deebisu, si galtee, siifin fida je hin fidu, wahuma baallama seene san hin guutu, deebi'eetis dhiifaman gaafatu jechuu, abbuma fedhe haa ta'u. طيب، baallamni kuni maal jenna? وما ذلك لنا هذه الصفان تني duwa sifaa mu'minni waan akkanaa hin qabu, mu'minni waan kana hojjetu namni dhugaan mu'minaa jechuun. فاحذر, irraa ifeegi, أن تعهد هذا, namaa baallama seentee baallama san diiguu irraa ifeegi, baallama namaa hin diigin, yoo baallama seente guuti jedhan waan dandeessun jechuudha. فإن ذلك دليل, yooni baallama nama namaan guunne taate nama naman kabanye jaamta, nama kabajaa namaaf hin qabne jaamta, abbaayee akkas hin ta'iniyya. ولا مبالاة, nama dantaa hin qabne, mashaa'ira namaa kan gartee namni kun natti aara kan jenne, kan rifatan jenne, baallama nama diiga, namuma aarsu, haasa'u, kijibuu, baallama diiguu, maali, amaanaa balleessu, aboo akkana hin tahinii, waan kanarraa ifeegii yaa. Idaafatan wanni hedduu kanatti hidhame, namni nama akkasiisan sin amanu, yoo nama gartee gana baallama nama guunne yoo taate, niin dhufa jettee yoo hin dhufne, siifin bilbila jettee yoo hin bilbille, yoo baallama hin guunne amantii namaa dhabda, namni sin amanu, ganaa dubbii tee namni dhugoomsu yaa. يا واعدا, yaa nama waggaa baallama seene أخلف, baallama waggaa seene guutu diigu, yaa nama baallama diigu siiraan. يا واعدا أخلف في وعدي, yaa waggaa baallama seene baallama diigu، ما خلف من سيراء أهل الوفاء, seenaan tee warra baallama guuturraan taatu, ati warra biraarraa hisaabamte jechuu. يا من إذا خاصم فجر, yaa nama hoggaanii fi mana murtii wajjiin dhaqe qaadii cubbuu, yaa nama ragaa hoggaa namaa wal lole jechuma cubbuu haasawu. Wahaddaan haqiirraa dheeysee baaxiluma haasawu waan namni sin godhin gabbaasee akkana na godhe, akkana na godhe, akkana na godhe jettee kijiba jecha cubbuudhaa jechuu namarra kaa'u. Yaa subhaanallah, aboo yaa nama akkasii, yaa nama bifa tana qabu, bifti tunis bifa munaafiqaati. Waan haqa dhiiftee haqarraa meeytee baaxilan barbaaddee baaxila facaasuu feeta, namatti daangaa dabarta, faasidummaa keessatti wasanaa dabarta. Fayyaa if eeggadhu, gartee cubbuurraa if eegi, fujuurummaarraa jecha gartee hoggaa xabaqummaa taate daangaa dabruurraa if eegi, haquma himadhu, haquma dubbadhu. Waya waan gartee ridaaka waan hiina sakatuka yeroo gartee jaa والتزم الحق، حق فردو بسي هند في رضاك، أوغا جالل قبدوس حق فردو، أوغا دلنسو قبدوس حق فردو. ولا تجعل للنفاق سبيلا، دلنسو لالتي الراين كفل ديتي خراب دان ديمينيا ماليا غرين غمبو خنه رغا خجيبا باسا. تناف ربي سبحانه وتعالى دبتي ورسنا كجي رمومنتوتا دبتي والذين لا يشهدون الزور ججچو ور چبو لي چبو رغام باني سمومنه تو مركنيس. تناف وان كان رايفيجي يا من إذا أهد غدر، وقاب لما سيني خديجو عدينا ما خديجو بالما ربي خديجو خنا ما خديجو في ربنا كجو وأوفوا قوتا بأحد الله، عدي ربي قوتي صلاني عمري ربي هندنو سرتي عدي عدي سنتي فرتي بالما سنتي صلاتاس زكاس حجيس خيري دليدهند قام خيتيس ته عدي ربيتي waan rabbiin sirra godhe baallama rabbii hin diigin. Ammallee aaddii namaaf baallama namaa kan seente sunis hin balleeysin, baallama sanis guutiya. Maaliif waqad ja'altum allaha walaa tanqudu al-aymaana, hin diiginaa amaanaan balleeysinaa, eegaa gartee kakattanii mirkaneeysitanii amaanaa fudhattanii rabbiin isin irratti ragaa ifirra gootanii amaanaa eega fudhattanii amaanaan balleeysina hin diigina, rabbii waan isin hojjettanii beeka jechuu. Akkamitti irraanfatta? Waan Anas odeyse radiyallahu anhu nabiyyi irraa sallallahu alaihi wasallam likulli gaadirin, nama baallama diigu hundaanu liwaa qaba, baandiraa yoomal qiyaamaa waan ittiin beekamu, alaabaa ittiin beekamu qaba jechuu. Guyyaa qiyaamaa mallattoo ittiin beekamu, mallattoo alaabaa qaba guyyaa qiyaamaa namnummaa waa diigu hundinuu. رواه مسلم. وليس هذا فاسب نقفامتي تناف تعلمني إسلاما دوركتي جرتي بالما ديغورا غدري نما غرغلتي نما غنو جچو غدري جچون وا غنو جچو ورا وا غنو جچو نما غنو نما غرتي اوسو جيرتو اوبليسغي يتي اوسو نما ايدو ورا نما غنو سني غدري جانين كن غادر. ولو مع غير المسلمين osoo muslimaa wajjillee ta'uu baattee kaafiraa wajjillee taatee nama gartee wajjin jiraatu hundaa'u baallama amaanaa wanni dhabamsiisuu hin qabu. Namni muslimaa bifti isaa bifa gaarii ta'uu qabdi malee bifa waa ganuudhaa hin qabu. Gantuun tahin nama gartee osuma wajji nyaattu nama kiyya osuma jettu haamtuu si yaatu kanan gaadir janiin nama gartee waa ganu jechuu nama kanarraa hin ta'iniya. Rabbiin waaqa jechuun naaf isiniis namni waa ganuun kun bifa fokkottuudha. Obbolummaa nama ganu kanuma si garagalee hamtuu nama yaadu, kanuma si garagalee si hiisisu, kanuma si duwwaa deebi'ee hamtuun si yaadu kuni gaadir jaaniin jechuun. Wal gaadir jechuun kun nama baallama diiguus baallamaas fokkotaadha, hojiinis hojii fokkottuudha, nama baallama hin beeyne, nama obbolummaa hin beeyne, nama waa takka hin beeyne jechuudha. Kanarraa hin ta'in laa tansaa yaa obboleessa hin irraanfatin. Yaa man ishtara dalaal, yaa nama jallina bitate bilhudaa qaceelloodhaan yookaan munaafiqummaadhaan, munaafiqummaan bifa adda addaatiin ka bitate rabbii kee sodaadhu. Waya khayrii namaa mul'iftee waan hamtuu dhoysitee hin deemin, khayrii dirree baafta, jecha khayrii dubbatta, hojiin tee hojii badduudha, keeysi keeniyyaan tee badduudha, waan kanarraa if eegiya. Wanni kun waan hawaasa balleeysu, waan haqa namaa balleeysu. Yoo hojii kana oofte hayni muslimaa ni dhokata, hayni namaa hundi ni dhokata. Illaa ollaan olla haqa ollaan beeku, firri haqa firaan beeku, hawaasni haqa hawaasaan beeku. Yoo namni ka jibu taate, ka namni amaanuma nyaatu taate, ka namni gartee hoggaa ollolees walumatti hamtu yaa taate, kuni dachiitu badaaya. Tanaaf jara kana irraa hin tahin, jara hawaasa balleeysu hin tahin, jara gartee fira balleeysu ka namaaf hin tolle, ka namaa isaan tolle kabaanan san hin tahiniya. Nama haqa namaa nyaatu, haqa namaa balleessu hin tahin, nama amriin isaa jallinumarraa deemtu, ka nama hamtuu nama yaadu, ka gizee hundaa'u jechuudha. Akkana hin tahin arbaayi. Nama kanarraa if eeggadhu. Amala kanarraa illee amalli kun amala fokkotaadha. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya jechuudha. Waan kanarraa ifaa eeynu. Obboleessa Islaamaa, laa ilaaha illallah. Obboleessa kiyya, waan kanarraa amalli kun amala fokkotaadha. Irraa ifaa eeynu. Hojii badduu akkanaa kana, hojii gartee hawaasa balleessitu, hojii gartee waan bifa tana namni bifa tana qabu irraa if eegu. Bifti tun har'aan tana dirree baateeti, dirree baatee jirti. Namuu kijiba aadaa godhate, haqa namaa nyaachuu aadaa godhate, baallama diiguu aadaa godhate, waa hundaa'u xabi'ii ta'ee deema. Waan kanarraa ifaa eeynu. Rabbi nu haa qaceelchu. Egaa waan yoon haqa dubbadhe Rabbi irraa, yoon dongore egaa nafsiyyaa tiyyaa fi shayxaana irraa. Hada wallahu ta'ala a'lam. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.